Aloo. Aloo, hin dhagaa lakitti. Salaamu alaikum. Lakki hin kaa'amu. Ammas boodaan sii dawwalaa naan jette kuta. Aboon irra kaa'e akkasiin jira bakka. Dubbana. Awoo, ana burqaadhaadha Yaasiin. Oo, burqaa. Akkama taa'oo. Nagayaami. Nagee wallaa. Nin jijjiirame hin ganumatti. Eessuutu guddate lakki. Ni awween nama furdatu ni beekta miikaa liqimse. Egaa. Jeetuma wayirra fi akkattiin taa'aa bulee. No. Akkasiin irraa nama xiqqaa. Amala akkanaa hin jirjirin. Awwan hin beekaa Yaasin da irrafne gaa irrafne akkanattiin bula kuno Yaasin marra dabwalu malee. Laa warra sun duraanuu irraa fuudhee. Nope. Namni yeroo boode nama rama. Haa Yaasin. Maal riisortii keessatti? Haa maala manarra baatee nan dubbistu yoo neetworkiin hin jirre hoo. Haa, riisortiin hin jaalatu. Bareeda, adooree waan biraa fatti nan gootu. Wallahi ayaanii kaasin muufachiisu gaanii beektaa mi'aaniin kun nama amma. Abshiraa wallahi. Okay, Yaasin kiyya. Yoo adda taane jirita. Ikkati sun dubaaf. Haa akkas yaa itti dadhaami mee itti dadhaami. Hordoftoota keenyaa itti kabajnee fi jaalannaa. Akkas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyyaa fi jaalawwan kiyya qaqqaalii bakka jirtanitti Rabbiin isin bira haa jiraatu inshaallah. Dhufeetiin jira, hin banneen hin jira haaluma biyya namaati. Silaa naaf danda'ame guyyaa guyyaaniin viidiyoo isinii gadhiisa ture. Garuu gaa haalli biyya namaa kun akka fedhe yoo ta'e nama biyya namaa jiru beeka, namaaf hin danda'amu. Akkasiiti inshaallah. Arra prankiin qabadhee dhufe. Prankiin qabadhee dhufe kun irraa hin harkadha moo irraa hin harkadhu hin beekne, garuu arra eenyuun fidee dhufe? Yaasin Ooroo. Yaasin Ooroo. YNA Ooroo. Abukaanusiin fidee dhufe har'a. Abukaanus kana irraan deema. Xiqqishoollee taatu irraan deema. Isaan gaa warra prankii nu dura leenjitti fudhate. Warra yuunivarsiitii gaa itti marraqamee prankiidhaan warra nu duraati. Irraa hin harkadha moo irraa hin harkadhu hin beeku. Walumaan laalla. Saniifuu gaa Yaasiin kiyya yoon sirra deemes kafirraa wal dhorku gaa wal laalla. Xiqqishuma gaatis hedduu wanna jiru. Akkasuma asumaanuu Yaasiin siin jaaladhaa, siin kabajaa hedduu takka. Akkasii Oromiyaa bakka jirtu nageessitti haa ta'u inshaallah. Akkasuma gaa yoon sirraa harkadhee Yaasiin caluma jeetiin akkanumatti dawwaluuf deema. Prankii eegaleetiin jira kalaas. Prankii eegalee diraamaa fi kana isinuu ni beeytan, bakka jirru gaa hin beeytan. Saniifuu yeroo biyya galle diraamaa fi kana gaa ijoollee teenyaa wajjin seennee daleenaa jechuudha. Saniifuu asitti waan nu mijoonneef prankii waan safuu hin darbine hin daleenaa jechuudha. Saniifuu prankii gaa Yaasin keetiin dawwalaa fi Yaasin waan jiru walumaan laallaa. Asumaanuu dawwalaa ammaan tanaa yeroon irratti dawwalee maaliin jaan seetan? Hayyaasin ani hin dawwallee fi Hayyaasin kaniin si dawwalee jiru maalii fi bilbila beekaan narra cuftaa? Maaliif narra cuftaa? Reefu na jalaa kaastee boodaan si dawwalaa naan jettee yeroo sanuu aareetiin sirratti cufe hayaasiin jee, amma ammoo kan sirratti dawwale maaliif na jalaa kaastee? Aboo, amma hin dandeenyuuti, maaliif amma na dawwalta? Gizee biraa na dawwale kaayee jaan. Kanaaf ati bara kan wal beenu. Akka nama nan beeynee takka maa qoratta? Akkana akkana jeeniitti kaayanii waan inni jiru yaanii walumaan lalla waan safuu hin dabrine jechuudha. Yeroo inni fi aarees kaa aaree gaa piraankii jechuun waan wannaati hin beeytan isinuu. Saniifuu piraankii Burqaan Horomaayaa piraankii eegalee jira. Asu nagayaan na hordofaa viidiyoo tiyya like share akka gootanii jira viidiyoo teenya galatoomaa. Ammaan tana niin dawwalaa fi amma niin dawwalaaf jechuudha. Dawwaleefitiin akkaan jiru walumaan jennaan jechuudha. Yaasin Oro. Alo. Aloo, inni nagaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam nagaa jirtu? Jira, galata Rabbi. Maali yoo badde? Dhumaa jira, eenyu isa? Ay maali edasii dawwalee narra cuftaa bar maali yoo? Beekaati? Lakki, irratti hin cufne, inni irra ba'e malee. Inni hin qaatin, irratti hin cufne. Laa anaatu duba dulloomina irra jedhamu maali? Hundee wallahi rabbi. Biyya hin qaatin, ganama gisee darbu. Asuudii wanti alammada ammaati rafiiqa isaan qabu. Okay. Ay maali bar na jala hoo kaasteetiiti hirriiba keessa jirtana fakkaata hoo. Lakki, hin kaa'ame, hin kaa'ame, asii jira. Ammas boodaan sii dawwalaa naan jette godhe. Aboona kan kaayan akkasiin jira bakka. Duba anaadda gongoree fakkaata gara raqamaa moon kennu. Osoo hirriiba keessa jiraatee waan akkanaa kana wallaalan. Ay niin beekaa asirra dawwalee bas ganamaa si dawwalaati naan jetteetuma narra cufte yaasinuma jeetuma gaa mumkin nama biraatiin seena. Sa'aa akkanu biraatti gaa akka isin biraatti sa'aa meeqa seeta? Sa'aa 7f wayi. Sa'aa 7f wayi akkana. Akkasitti gaa na beekte sila sagaleen illee. Na beekte sila garuu sagaleen illee moo namni akkanuma saahiba irraa akkamitti hoo? Hin dhageessu? Awoo ana burqaadhaa Yaasiin. Nagayaami. Faya. Jirtaa? Ay maali nin beekaa gurbaa ni dulloomte moo maali sagalee nin jijjiirame hanganumatti. Ni awwayin nama furdatu ni beektaa miiqaa liqatu. Akkami Oromiyaan akkam jirti? Dirree jirta moo? Awa biizii taate mana keenya tokkollee dheeyxee salaam hin jettuun. Numa dheeyxaan si seegaa. Anuu akka ati dheeyxuudhaafin sitti dubbadhee ture. Gizeen dhaqe siin dubbisanaan jette turte. Ayaan bara Yaasiin maali jeetiin bara kaa bilbila gizeen dawwaluu na jalaa kaastee nama biraat irratti hin dawwaleensaa gaa hin dulloomeensaa. Ta'uu hin dhabu mumkin. Anaat dawwalee anaatu bas raqama lamarratti hin dawwalee. Ay Yaasinumaa tokkana naan jee jeetiin awwa baga naan jee haa jeetuma. Ni dogongorte malee lakki. Awwa niin dullame. Akka miti ture. Wallaahi nagaya gaa. Akkami amma dhufuuf hin deemaati biite akkami? Miti malee duwwaa jettu walaala jedhu. Ot ot. Egaa dhufeetiin hojii waliin daleenaati yoo rabbi jedhe. Inshallah inshallah. Hubanne. Akkas egaa waan barbaachisu takka takkaas fideetiin dhufa yoo rabbi jedhe. Inshallah bro. Waan jiru. Ay maali viidiyoolee share naa godhi awwa aniin kun dhugatti niin dulloomeensa nama biraa irratti hin ergee nama akkamii awwa viidiyoolee akka egaa. No, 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 no. Egaa Yaasin. Gurbaa kana kaniin akkana dawwaleef akkamitti akkana na godhe jeetiin wallaahi aareetiin ture. Ambas waan biraa keessa seenee kaa'e. Kaniin akkana siifin dawwala jeenii bilbila irraa fudhadhee jiru akkamiin narra cufa jeetiin wayirra fe'ee akkattiin taa'aa bulee. Awaniin beekaa Yaasin akkamitti akkanaa kaa jeetitiin ni beektaa miti. Eda hin rafne gaa hin rafne akkanattiin bule kunoo Yaasin marra dawwalu malee jiru. No, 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 no. Ayiniin beeka. Aboo kaniin edasi dhagaye haa. Dubaan akka nama maraateetiin dawwaleetitiin gurbaan na jalaa kaasee awa Yaasiin ee Yaasiin awa ganama naa dawwalta. Ayisa Yaasiin har'a kan godhatan maan jedha. Awa ganama viidiyoolee viidiyoo xiyya sittiin ergaatiiti. Awa akkanaati sabiskiraayibii kan akkanaa heddummaatu naa godhi ani isaa guddadhu maal maaliin jaani. Awa hayaa naan jeetuma ganamaa si dawwalaa jeen irra cufa. Sumaan jaawa Yaasiin kana. Tana hirriibaan natti haasofte nan kaatiin gaa saahiba kiyya. Hirriibaan natti haasofte nan kaatiin hin jiru. No, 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 no. Ay duba kaniin akkana. Wallaahi numaan jira gaa maalitti hin jira jetteen. Afandii wallaahi numaan dubbisa. Karam deemaa jirta ree amma? Haawata akkasii dhisuma. Hawaan hin dhagaa maal hin dhageessu? Maali gaa aloo heddummeesse gaa Yaasiin. Haa Yaasin. Haa maala manarra baatee nan dubbistu yoo neetworkiin hin jirre. Haa inni hin beekaa. Haa akkasiiti Yaasin kiyya qatara duraa aareetiin tureeti haa dhiifama sii godheetiin jira. Ani beekaa na bas suma jeetumaan aaree ture. Akkasiiti khalaas eegas hin ta'in dhiifama yaa dhiifama siin jedha. Ramadaanni dhufee jiraati. Akkasiiti wallaahi hedduun si jaaladhe hedduun si kabaja Yaasin kiyya. Piraankiin si godhu jira boo beekaati. Piraankiin si godhe wallaahi. Piraankiin si godhe habibi. Wallaahi saniiti. Piraankiin eegalee jira beektaa yaani Yaasiin kana maalumaan jaan jeeti. Bareeda, adooree waan biraa fasiran gootu. Wallaahi ayaanii kaasin mufachiisu gaanii beektaa yaaniin kun nama ammaan tana eegalu jiruuti saayiba. Naam naam. Taa akkasiiti wallaahi. Taa akkasiiti wallaahi jabaadhu si jaan hedduun si jaaladhu hedduun si kabaja. Ani nan akkasuma atillee jabaatu fuula duratti. Abshiraa wallaahi. Okay, Yaasiin kiyya. Yoo adda bishaan eeggisiisa. Eeggisiisu san dubaaf. Haa akkas yaa itti dhadhaame mee itti dhadhaame. Hordoftoota keenya isin kabajnee fi jaalanna. Akkas. Okay, Yaasiin ayyee galatoomiin siin jaatilleen. Abshir abshir biroo abshir. Okay, abshiraa bibi nagaatti. Abshir ayyaa. Namaan hedduu kabaju, namaan hedduu wanna jiru. Wallaahi akkamiin jee isinii maqa. Piraankii amma eegaloo kiyya. Ala piraankii amma eegaloo kiyya ga'aati yoo das isin jees viidiyoo tana like godhaadha. Viidiyoo tiyya share godhaa like godhaa. Ammaan tanaan eegalu jira. Amma dura viidiyoo ammaan tana gadi dubbisu jira. Bas piraankii nama hundarra godhee piraankii amma booda waraabee isiniifin gadhiisa inshaallah. Ta'a akkasiitii jabaadhaa jajjabeessaa galatooma akkasuma YN Oro Yaasiinis dhaqaatii subscribe godhaa. Nama hundaa Oromoo kan ta'e dhaqaatii subscribe godhaaf istiinumaan hin gootu. Haa wal guddisnu, haa wal jajjabeessinu, haa wal jaalannu, tokko haa taanu. Rabbiin tokko nu haa godhu akkasiitii inshaallah galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.